Namoonni kaameraan bilbila keessanidha yeroo suuraa adda addaa of kaaftanii fi akkasuma yeroo viidiyoo adda addaadhaa qarrastan sirriitti qulqulleessee bareechee isiniif hin qarranne, viidiyoo irraa kana keessatti kaameraa ajaa'ibaa, kaameraa baay'ee tokko bareedaa ta'een isin barsiisa. Egaa daawwattan kiyya, kaameraa kana hundi keessanuu bilbila keessan irratti gabbuufadhaati itti fayyadamaadhaan isin jaa. Akkasuma viidiyoo kana like, share gochuudhaan jalqaba. Hayyee daawwattan kiyya, kaameraa kana gabbuufachuudhaaf as Google Chrome keessan keessa ni galtanii, achi booda bakka search kana irratti yeroo tokkoof click ni gootu. Achi booda bakka search kana irratti Gola Oromiyaa jettanii barreessitanii, Gola Oromiyaa. Achi booda Gola Oromiyaa kaju jalarra sini ba'a, asirratti yeroo tokkoof click ni gootu. Ammallee asirratti Gola Oromiyaa kaju kanarratti yeroo tokkoof click ni gootu. Hayyee daawwattan kiyya, kaameraa kanaa gabbuufachuudhaaf as Google Chrome keessan keessa ni galtanii, achi booda bakka search kana irratti yeroo tokkoof click ni gootu. Achi booda bakka search kana irratti Gola Oromiyaa jettanii barreessitanii, Gola Oromiyaa. Achi booda Gola Oromiyaa kaju jalarra sini ba'a, asirratti yeroo tokkoof click ni gootu. Ammallee asirratti Gola Oromiyaa kaju kanarratti yeroo tokkoof click ni gootu. Ammallee haala kana asitti siffixaa, asirratti icon search kanarratti yeroo tokkoof click ni gootu. Bakka search kanarratti qubee haa daa naa barreessitan, achi booda search fuuldura tanatti click gootu, search goosiftu. Achi booda haala kanaa suuraa kana isiniif fidaa, suuraa kanatti yeroo tokkoof click ni gootu. Achi booda kaamericha gabbuufachuudhaaf suuraa ol isaa gadi deemtu, ol isaa gadi deemtu dhumaati. Achi booda dhumarratti qalama diimaadhaan kan barraa'e app as tuqaa buufadhaa kajoo jalatti download ka jettu turti, download sana tuxxaniiti kaameraa kana bilbila keessan irratti gabbuufatan. Egaa daawwattan kiyya, kaameraan kun kaameraa baay'ee tokko bareedaa ta'edha. Kaameraa kana hundi keessanuu gabbuufadhaati itti fayyadama.